ورحمة الله وبركاته. أمة أنا بدو مقالة شيخي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقالة كيسن مقالة شيخي جرمت شيخوني أكنا ديباؤ مني ديني برسي سودان مقا مقالا مقا أوفي اتقولني مقالا قوتو مقا نمتقوم وامموني علموني شيخوني ورد دعوة الرجل ديبا أكم أمو دندعني كان جدو كان ورق ليس إسلام ما ببلسو كيست مقالا كن مقالا شيخي جرمتو كان أكا مقاتي مقاسا قولني شيخ خدر سيو رب رحمتها قدوث كريس علموني ديني كان أمة برسي سوراف يالي قد نجر حرمو دلون نجر كن ديني كاليس علموني برسي سنكنا كتابك روضان برمس برچودان دينك ديت ججبچودان ديبا أمورت چالي أرغمودان hojiidhaan diinii isaa ol fuuchuu irratti diinii isaa ol qabuu irratti hojii kaleessa abbootiin isaa jalqaban bakka jarri irraa jalqaban irraa hin jalqabnu bakka jarri irraa dhaaban irraa fuunee gara fuulduraatti geessinaa kan jedhu kanaaf walgeenyi muwaabiraatiif godina Jimmaan keessa yeroo dhumaatti konkolaataa isaanii oofanii kan dhufan magaalaa Sheekii kan Rabbi rahmataa godhuu fi obboleessa isaanii as dhufan yeroo dhumaatiif dhufte achiin booda isaan sireerraa utuu ga'een gara akhiraa deeman. Magaalaan Sheekii kaleessa konkolaataadhaan Abbaan Jifaaritti oofanii Abbaan Jifaar konkolaataan lama qaban turanii Martreza kuma kuda lamaan biyya Jarmanii irraa konkolaataa bitatan oofanii as dhufan. Akkasumas magaalaan kun godina Jimmaan keessatti ergasii beekamti. Sheekii jedhamte. Ijoollummaadhaan yeroo sadarkaa tokkoffaa barumsa barannoo haayiskuulii Jimmaatti gaaffiif deebii wayii ture. Gaaffiif deebii sana irratti magaalaan guddittii Dedoo Maalii jedhamanii ijoolleen haayiskuulii gaafataman. Achumaan namoonni tokko tokko gaafa wallaalanu magaalaan guddittii Dedoo Sheekiidha jedhame. Ani yeroo duraatiif yeroo sanan nagahe yeroon elementarii ture. Akkana dhageessanii magaalaan keessan magaalaa kanatti moggaaf Sheekii jedhamee moggaafamuu gochuu keessatti kaleessa sheekonni hojii waan hojjetaniidhaaf atti waan gaarii hawwuun bareeda kan akhira waan gaaffii keessa seenu duniyaa irrattis maqaa gaarii horachuu qabna. Har'a Abbaa Jifaar kan jedhamu magaalaan Sheekii kan jedhamaru masjidni Bilaal kan jedhamaru warra kaleessa seenaa khayrii irratti dalagine akkasimoo akkasii miti. Nabi Ibrahim alayhi salaamtu Rabbiin du'aa'ii kadhatan du'aa'ii hedduu Qur'aana keessatti kan isaan kadhatan jira. Sana keessaa tokko maalinni waj'al lii lisaana sidqin fil aakhiriin dhaloota dhufu biratti maqaa gaarii haala gaariidhaan yaadatamuu naa godhii jedhame Rabbiin kadhatan. Du'aa'ii kadhachuun isaanii waan guddaadha. Garuu du'aa'ii qofaa miti kan isaanii hojiidhaan hojjetanii qabsaa'anii maallaqa isaanii baasanii namni itti dhufnaan jibicha tokko kan qabu turan Ibraahim warra maallaqa qabu turan. Sana qofaa miti diinii jecha tawhiida jecha rukutamanii tawhiida jecha ibiddatti darbatamanii qormaata adda addaa keessa Rabbiin dabarseen dulluma keessa ilma argatan gorra'aa jedhaman kana hunda dabarfatanii du'aa'ii kadhachuu qofaan otoo hin ta'in waan hawwamsan qabatamaadhaan mul'isanii waan argamaniif
حال سهند دلقني قالوا تنفرت خيري دان يادتمو بربادم ربي نسر تقبلي واحد دودا مقاساني والفودي أكسي وأكسيمت ميتو كتو كونكسن يادتا قويا مقا إبراهيم كاسا جر عليه السلام فرماتها ديمنو شيطاني نمفكاته اتنفي منا من تالي أرقتي ilma kan kee hin gorra'inii jedhee kaayyoo wareegama kaffaluu irraa dubbeetti deebisuu gaafa dhufu dhakaa lafaa fuudhanii deemasii shayxaana jedhaniitti darbatan. Ummanni hajjii dhufu hundinuu akka Ibraahim darbate atis darbadhu jedhe. Ibraahimin yoo ilaalle seenaa dalaguudhaaf seenaa keessatti yaadatamuudhaaf hawwan. Ibraahim muslima qofa biratti miti. Kiristaannis Ibraahim jedhan Abrahaam jedhan. Ayihuuda biras dhaqnaan Abrahaam jedhan. Hatta mana cidhaa dhaqnaanillee sarguu Yesaaraannaa Abrahaam jedhamu. Achillattillee maqaan isaanii nafne. Maalii jennaan seenaa keessatti akka khayriidhaan yaadatamanu Rabbiin kadhatan. Ibraahimin namni sharriin kaasu hin jiru. Amantaadhaan wal dhabamus Ibraahim yeroo hundumaa waan gaariin kaafamu. Maalii jennaan maqaa gaarii seenaa keessatti kaa'anii deemuu barbaadan. Masjida Bilaal kan jedhu ilaalaa jirra. Markaza Bilaal jedhaarra. Bilaal khayrii dalagee seenaa dalageennaan faana isaa buunaa nus masjida keenya maqaa isaatti moggaafannaa jedhaarra. Namni masjida isaa maqaa Fir'aawanii moggaafatu jira? Hin jiru. Maqaa Abu Jahal jedhee masjidni moggaafatu jiru? Hin jiru. Maaliif jennaan karaa sharrii irratti karaa badaa irratti warra ture. Namni har'as markaza kana keessatti masjida kana keessatti akka Ibraahim ilmoo waliin haadha manaa waliin isaan waliin hajjii irratti akkuma sila isinii kaase